adda baaneera jechuun adda baaneera garuu bakka si barbaadeetti osoon qaamaan si argee si haasee jee ati. Ashama akkam jirtanii nagaa keessanii ani nagaa kootii nageenyi keenya bakka jirtanitti si nagaa jechaa qofa hedduu takkan isin jalaa hin beeka. Garuu waa'ee tutumamee waanuma waan gara keessanii hin deebi'a jeetillee iyyaanne iyyuu jechuun har'ammoo galata waaqaatti dhufeetiin jira. Harka hiyyallee nagaan hin qabu hedduu takka amma narkubaa jira. Yeroo hedduu hojiilee hojjannee yeroo dheeraadhaan ture. Akkanumatti poolis xaabiyaa kana deemeetiin ture iyyuu jechuun waa'ee hedduu tumame waan isin argini yaasunillee gara keessanii maaliif akka isiniif hin gadhiifne hin beeku. Video kana isinillee yaasu biraan nagaa qofa koppiliin share godhaa qofa subscribe nu godhaachumaani. Har'a waa'ee sansaniitiin isinitti majeetiin dhufe waa'ee hedduu tumame. Jechuun ijoolleen illee gareedhaan taateen na tumte anillee sababa isaanii poolis xaabiyaadhas deemnee turreeyyuu achis yeroo xiqqoo turree kana baanee maanguddoodhaan hiikamullee garuu amma baay'ee na dhukkubaa jira anilleen dhukkubsadhee yeroo hedduu hojiin hojjannee manallee isaanii hojjaadhabee sababa yaasuuti kana duras jechuun yeroo hedduu olollee kammaadha ammoo kabbaatii tureeyyuu nama lama ta'anii ta'anillee nadhaanii anilleen isaan tumeetiin jiraayyuu garuu isaan nama lama waan ta'aniif hin dandeenye natti baay'atanii sababa isaaniidha ammoo sababa yaasuudhaan manallee an bakka ijoolleedhaa hojii dhiisee beera. Kophaa hiyyaan amma galaa jira jechuun hedduu rakkadhee gojjoo haaraa gubaatan waa hedduutu isin barbaachisa. Meeshaa hedduutu isin barbaachisa. Manni kiraatis ni jira. Hojiin hojjanne immoo maallaqan qabullee hedduutti fayyadamaan tureeyyuu garuu amma immoo baay'ee natti ulfaataa jira. Kun hundi kan uumame immoo sababa yaasuuti. Jechuun yaasulleen nin bilbilaa fi nin kaasaa baqa nin dhufanaan jechaa qofa achumaan badaa yeroo hedduu isa barbaade gisa qaxareetilleen kaffeedhas teenyaa soof nu jee gunu yamme na bira dhufuun barbaadu achumaan chillaan jeet haa dhufee nee eegi bakka jechaa qofa achumaan hafe yeroo hedduu jechuu isa barbaadeera ani immoo yaasu malee nama qabu asitti isaan wajjin yeroo hedduu jechuun wal dhiyaannaa akka jaalalaatiinis jennaanis didullee jechuun saniinillee abdiin kun yaani garuu yeroo hedduu bakka waan keessa koo jiru isatti hin maddaa kana garuu yaamnaan dhufee naan jechaa qofa achumaan hafa yeroo tokkorra yeroo shan mojjaa bilbilee fi naqaxaarii kana achumaan hafa hojiilee ta'uu danda'a isookke garuu bakka jechuun yeroo hedduu guu barbaadanii nama barbaadan guu dhabdan baay'ee isinitti dhaga'ama anillee hedduu akkanatti dhaga'ame sababa isaadha akkana ta'aa jira waa hedduun dabarsaa jira sababa isaadha inni immoo akkatti na jalaa chillaa yennaan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee natti dhaga'ame namni sababa keessanii osoo akkana ta'e sinoo maal gootan ture Angaru jechuun baay'ee natti dhaga'ame yaasuu barbaadeen hin dhabajee yaadeen beeku kana dura yeroo hedduu barbaannaanis numa argadha garuu amma immoo kophaa hiyyateetis kophaa ishii jirti jee haa ta'u hin beeku akkuma beektan kana dura gaafa ijoolleedha wajjis gareetii yaa wajji gaafa wallolle mana waajjira poolisiitis dhufee maal akka jaaniin hin beeku yaasuun immoo rabshaa kana baay'ee jibba isaanillee baay'ee natumanii anillee baay'ee jechuun wal tumnee jirra. Sababa isaaniidhaan nutis waajjira poolisii seenee turreeyyuu akkasumas yaasuudhaas manni waajjira poolisii dharraa illee isa waamanii turaniyyuu achi dhufee immoo maal akka jaaniin hin beeku yeroo hedduu bilbilee eeguu kan isa waame kana haa dhufee naan jeetuma achumaan hafa yaasuun immoo hedduu rabshaa jibba achittis maal akka jaaniin hin beeku garuu jechuun irraa fagaaddaa jaaniin maal akka jaaniin hin beeku haa dhufee bakka naan jechaa qofa achumaan hafa. Yookaan isaan sodaachisanitti illee jeetiin gaafadhaa mi'aarra immoo nin gaafadhaan illee sansanillee maaliif akka badee jechuun nama jaalatan tokko immoo waan abdattaniif an baay'ee isaa abdaddee ture yeroo hedduu bilbilee bakka nin dhabajee yaadeen beeku nin argadha jeeguun bilbilee haa bakka ni argama jeeguun bakka isa qaxaree sana gundeeme inni immoo dhufu isa eegee kana dhabee gara mana deebi'a jechuun yaasuun illee waa hedduu na godhee nama nagaati nin beeka. Gaafa ijoolleen illee na tumtee bakka mana yaalaa kana gaafa deemu isaatu birri mallaqa mana yaalaatis waa hunda wacii isaa shaffanee kan mana yaalaa nagalcheetillee isaa waa hedduu na godheera jechuun haa galatuumu isinillee asuma na galateeffadhaadha. Garuu amma immoo barbaadee waan hin dhabeef hedduu akkanatti dhaga'ame. Kanaafuu bilbilee maal akka ta'e jechuun nin galateeffadhallee jee isaan arganne isa argachuu hin dandeenye. Bakka amma immoo jechuun bilbileefillee ta'u dhufuu baatullee bilbilaan illee ta'u ni haasaa jeeti. Angaruu isa galateeffachuudhaafis yeroo hedduu isa waameen arganne jechuun waan nama gaarii si hojjeteef ni galateeffata. Kan nufillee waattullee waaqni asii kan nu ittaane
Saniif jee yeroo hedduu barbaadeen dhabe har'a immoo dhufuu baatullee bilbilaan illee ta'u isin dura taa'ee haasa'a. Duraan bakka itti jiraannu meeshaa guutuu qabnaayyuu hiriyoota kiyyaa wajji ijoollee hojii jiraannu wajjis bakka shamarran hin dandeenye baay'ee ciqiciqee baay'isanii. Ani immoo akkuma yaasuun rabshaan jaalannees anillee hin jaaladhu hedduu akkan jibba. Kana booda immoo ciqiciqiin barbaadu jaanillee kophaa kiyyatti mana kireeffadhee beera. Baay'ee natti zooree jira. Hojiilee hojjechaatiin jiru. Ijoollee duraan garee shamarran hojii jiraannu hojis akkuma beektanitti waajjira poolisiidha deebinaan. Bakka anillee uffata kiyya qofa fudhadhee bee mana haaraatti galee jechuun amma immoo giraa baay'ee na gabbeera waan hin qabuuf waan hin gadhiisullee adda hin beekne umaa waluu hin dandeenyu kun jechuun hojii waaqaa ta'inneet madhiifna giraa na gabbeera. Bakka amma immoo iyaasullee bilbilee fi kana bakka walaagarree haasofnu hin jaani hojii deellee bakka isinuma dura teenyee bilbilaan isa haasa'a garuu osoon isa argee baay'ee das na jedha isinillee bakka akka na argume itti hima. Jechuun an nagaan barbaadaan akkuma isaatti kana booda immoo wallolnis rabshaanis umaa namaan godhu bakka kanaaf jecha jechuun hona jalaa kaasee ni naasaa isinuma dura taa'ee waan jiru guutuu bakka haasofnee osoo akka duraanitti nagaa uumne jee yaada. Amma gadda waleefitiin akka wal garru anillee ni sangaafadha. Garuu inni rabshaa kana itti fakkaateet na jala illee baqachaa jira. Garuu anillee bakka kana booda rabshaa kana hin barbaadu nagauman barbaada akkuma usneet mateenyaa haasofnuuf ijeetiin isa waama. Hootala naajee garuu akka dhufuun isa godha. Akkasumas yeroo dheeraa nutilleen adda baanee yeroo dheeraa waliin garree adda baanee turre jirra. Innillee rabshaa kana bakka nu wajji waa hedduu dabarsaa ture. Saniifillee ifattee jira bakka rabshaa kana booda hin barbaadu jechaa tureyyuu. Kanaaf jecha bakka inni sama ugguu isa waame kana rabshaa itti fakkaachaa qofa nu jalaayis baqachaa jira. Jechuun dhugaa qabeenilleen waa hedduu nu hojii dabarsee sababa keenyas waa hedduu ta'aa ture. Cinqamaatis ture bakka nuti jirru hin ta'u ammamaa ture mana yaalaatiin poolis xaabiyaadhaan kana yeroo hedduu bakka nu hojii fiigaa tureyyuu. Amma immoo bakka nagaa akka qabnaanillee nu kubsadhee bakka kana hojiillee hin qabu. Meeshaan qabullee ijoolleedhaaf dhiseetiin ba'ee fi shamarran hojii jiraannu isaaniif. Kanaaf bakka anis jechuun rakkadheera ammallee isa rakkisa. Anuma osoo argadheetuma waanuma xiqqoo takka osoo hojii haasofne jee yaadaa tureyyuu garuu innis baay'ee nu jalaa baqachaa jira. Kanaafuu mi'aarra hotola naajee immoo argeetiin yookaan immoo bilbilee fi haasa'a. Bilbilee firaa hotola naajee akka wal garru goona. Mi'a manin bilbilaafi. Honu jalaa kaasee dawwalaafitiin jira. Elaasu. Akkam jirtu? Nagaa galata waaqaati akkam? Nagaa maal taatee takkatti batte? Nagaa fayyeera garuu yeroo hedduu si barbaadeetiin si dhabee bara. Maal hojiirra jiraatu daqiiqaa 5-10 ni dhabdamu. Innaa yoom ta'u bitoo hedduu ni turtama. Maali ani hedduu takka si yaade sanirraan immoo yeroo hedduu si barbaadeen dhabee dhufe naan jechaa qofa achuma naaf ta'a maali? Jechuun ni dhufaa shin eeginaan jechaa turte guyyaa 5 immoo 6 akkatti si eegaan ture bara. Maali hajaan kiyya immoo osoo teenyee haasofne das na yaada jechuun osoo walaa garree haasofne. Sababa keetii aan waa hedduun ta'aa jiraati immoo maal fakkatti na jalaa baqattaan illee rabshaan barbaadu. Akkuma keetitti amma nageenyaan barbaada malee jechuun rabshaa kana barbaadu anillee. Adda baaneera jechuun adda baaneera garuu bakka si barbaadeetti osoo qaamaan si argee si haasee jee yaade. Innaa hedduu turtama?
Ayyee. Tole oolmaa gaarii si'a ta'u. Akkuma agartanitti noo bilbileefitiin jira. Anillee as hin jiru naan jee. Bakka waan hojiin natti baay'atee kanaaf waliin argine naan jee. Kana booda immoo akka wal agarree haasofnu abdiin qaba. Bakka gundee beesiif hin barreessa naan jee. Agas immoo ni eegna gaa. Haga ammaatillee eegneera yeroo hedduu isa eegne. Ammallee numa eegaa rakkoon qabu haa dhufu. Agasti rakkadhullee uumaa rakkoon qabu. Jechuun nama jaalattan tokko ni eegdanii. Illee bakka jechuun waan mufatee kana badee na fakkaateeyyuu. Kanaafuu bakka amma isin jiru naan jee isinillee nagaa naa tura hedduu takkan isin jaaladha. Asumaan share, copy, link, subscribe godhaa qofa nu waliin turaadha. Nagaatti naaf ta'a. Isinin jaaladha.